Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota caaltutu akkam jirtan, nagaa keessanii, fayyaa jirtu? Jira, alhamdulillah, galata rabbii. Isin nagee, isin akkam jirtan, fayyaa keessanii, nagaa keessanii? An nagaa qabaa. Kinoo har'a deebi'ee dhufee jira gammachuun, alhamdulillah rabbil alamin. Kinoo akkuma argitan mana kiyya keessa jira, mana kiyyaatti galee, alhamdulillah. Kinoo akkuma argitan ani viidiyoo isinii waraabee turetti amma isiniif waraabeera. Akkuma beekamu kinoo araaramnee jirra, mana kiyyatti deebi'eera, alhamdulillahi gammachuu walitti deebinee. Hundi keessanuu baga jiraattan, baga nagaan na eegdanii, baga nagaan walitti deebinee isiniin jedha. Akkasuma warroon naaf cinqamaa turtan, naaf rakkataa turtan, naaf bu'aallee jirtanii hundi keessanuu naaf galatoomaa isiniin jedha. Silaa keessaa rabbi isiniif haa kafalu. Hordoftoota kabajamtoota keenya hundi keessanuu naaf galatooma. Hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabaja. Hundi keessan warroonni akka obboleettii keessaniitti, akka nama na wajjin dhalatanitti naaf cinqamaa turtan hundi keessanuu naaf galatoomaa isiniin jedha. Akkasuma maal akka isin isiniif ibsuun qabadhu takkan gammadee gammachuu qabaa. Isinillee baga gammadda, wajjumaan baga gammanne isinin jedha. Hordoftoota kabajamtoota keenya naaf galatoomaa. Tokkoffaa wanni ani dhufeef naaf galatoomaa isinin jechuu fi hundi keessanuu naaf galatoomaa. Warri keessan na dubbistanii amma durallee naaf cinqamaa turtan, na jajjabeessaa turtan, warri na gargaaraa turtanillee hin jirtu, hedduu takka naaf galatoomaa isinin jedha. Galanni keessan hin badini. Rabbi galata keessan isiniif kafaluu hin danda'u isinin jedha, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Akkasumatti naaf galatoomaa isiniif jechuu dhufee, naaf galatoomaa, galata guddaa qabdanii isinin jedha, galata guddaa wallaahi hangana hin jedhamne. Hundi keessan warra naaf cinqamaa turtan galatoomaa isinin jedha, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Kinoo har'a gammachuu viidiyoo tana isinii waraabaa jedhee dhufee asitti argee jira. Amma booda hin badu. Rabbiin waan akkasii hin deebisin inshaallah, rabbumaatu godha waan hundaayyuu. Rabbi waan akkasii isinitti hin deebisin naan jedha, du'aa naa godha, akka duratti du'aa naa goota sanitti rabbiin wanta akkanaa natti hin deebisin inshaallah. Hin deebisullee, du'aa nu goona, du'aa himaa caalaa du'aa nu godha, du'aa isinii godha isinin jedha. Biqilaamtuun jiru gammachuu malee, ani keessa kiyya gammachuu qaba, iddoo takkan gammadee, isinillee baga gammadda, wajjumaan gammannee jirra. Amma booda hin badu, akka duraatti, akkuma duraanitti waan adda addaa prank bakka normal waan nagahaa waan isin feetan isiniif waraabaa. Yaada qabdan comment jalatti naa barreessaa. Hundi keessaniyyuu jajjabeessaa, akkuma duraan jajjabeessitanii rabbi isin haa jajjabeessu isiniin jedha. Isinilleen jajjabaadhaa, gammadaa, gammadeera, alhamdulillah rabbi alamin. Isinilleen gammada, gammachuun jiraadha isin jenna. Amma booda gammachuu malee gaddi mana keenyatti keessanitti hin deebi'innuun jedhaati du'aa nu godhaa isin jenna. Du'aan keessan baay'ee takka barbaachisaa. Du'aan keessan hedduu takka natti tola. Dhugaa dubbachuuf warri du'aa naa godhaa turtanis galatooma. Hedduu keessan hin jirta, warri dawwaltanii boochanis, warri viidiyoo illee ilaaltanii bu'aa turtan, akkuma anaatitti kan cinqamtan, akka ofii keessaniitti fudhattanii naaf cinqamaa turtan naaf galatooma jedhaa. Dhiifamaa, maamaatu isin rabbishaa jirti, taphataa jirti addisii gamasitti. Na akkasii waan nan nagahaa nagahumaatu dho'isaa qabaa, nagahuma adii duratti sama dhiibeera, hin badu. Amma booda waan isin barbaadan isiniif hojjedha inshaallah. Waan barbaadan keessanillee lakkoofsa kiyyaa jala isiniif kaha, na dubbistanii na gaafattanii, gaafii qabdan gaafadhaa, mirga qabdanii, isiniif deebisuuf qophiidha isinin jedha. Warri gaafii yoo qabaatan jetteetti, gaafii yoo qabaatan gaafii keessan naa barreessaa, keessan na dubbisaatiin na gaafadhaa. Kan qabaannillee akkasuma du'aa hima godhaati, anillee du'aa isinii godhaa isinin jedha. Namni du'aa naa godhe jechuu barbaaddanillee yoo ta'e keessan na dubbisaatiin na gaafadha isinin jedha, hordoftoota qabeensa keenya. Na akkasii hamma araaramneerra, walumaa galatti araaramne, araarri waannan araara alhamdulillah. Kana kana jedhanii adda baasuu wayiin ta'uu qaba. Kana kana jecha adda baasuun hin ta'u. Kan sanii fi viidiyoo jaarsummaa immoo isiniif hin waraabne, dhiifama nurraa ta'aati. Maaliif yoo jettan, jechuun sa'a sanitti namni hundinuu serious ta'eeti waa'ee viidiyoo kamitti iyyuu hin yaadanne namni iyyuu. Hin yaadannee hin niyyanne sila isinii waraabne turreeyyuu tokkoon tokkoon keessan hin sobdanii maa sobdan akkanatti caaltuu atillee hin sobdaa naam jettanii aartanii natti aartaniis kana gaafattaniis hin jirtanii. Sobamoo piraankii moo piraankii namni waan akkanaatiin hin dalagu isiniif hima. Gizee isinis warri piraankii naan jechaa turtan koottati mana dhufaa ilaalaa isin jedhee ture nama cinaa jechuudha namni yoo namaniin keessaa. Innaa akkasii hundaafuu alhamdulillah waan nan dhumateera dubbii manguddoon rantartu jedhanii dubbii aadaa arsii manguddoon rantartu saniifuu isiniif waraabne suni san dhiifama nurraa taatan isin jechuu barbaada. Innaa akkasii. Akkuma duratti isin jedhetti waan barbaadan na gaafadha. Akkuma isin jedhe lakkoofsa kiyya as jala isin ka'a. Asumaan warroonni yuutuubii bitachuu barbaadan yuutuubii hin jira keessaan na dubbisaatii lakkoofsa kiyya asirra argitan kanaani keessaan na dubbisaa na gaafadhaan argattan isin jechuu barbaada. Yuutuubiin ni jira walumaa jechuun akkuma isaa akkuma yuutuubiitiin tokkoon isaa kaa maallaqa eegalleellee ni jira keessaan na dubbisaatii. Kottaa bitadha isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa as jiraa jiru. Allah. Bye.